Hawwii Rabbi dooftora Aalima muftii addunyaa baratee barsiisu Rabbi sirraa haa baasu. Oomishtuu olomaayii Rabbi si haa godhu dooftora beekamu. Seegeni anaatti hin fakkaanne. Hin seene anaatti hin fakkaanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota Shaasheetuub, akkam naga jirtu? Baga naga jiraattan. Bakkuma jirtu nageenya firaamanii Rabbi isin bira haa jiraatu jedha hunda keessanuu. Akkasuma guyyaan hadhaa guyyaa obboleettii teenya samoonii kana sargiirra jiranii, obboleettii teenya Hawwii fi akkasuma Naazir Aanolee. Maashaallah tabaarakallah, maashaallah tabaarakallah. Baarakallah walakumaa wa baaraka aleykumaa wa jamaa beynakumaa fil khayri isiniin jenna. Baga gammaddanii, baga gammannee, baga nu gammachiistanii. Hedduu hedduu maashaallah, hedduu namatti toltu. Rabbiin inshaallah warra bultii halaalaa ijaaratee waliin ijaaree arrii filatu Rabbi isin haa taasisu. Samoonii kana miidiyaa irratti kannitu deemaa jira jechuudha. Dhugaa waan addaa addaa namni kamuu hin arganne obboleeyyan keenya kun akka addaati argatanii. Rabbi yoo nama qormaatu waan rakkoo tokko yoo fide, duuba isaa dura sharri yoo fide, Rabbi keyrii dammoo duuba aansa. Wayumaaf yoo duba dura sharrii fidellee Rabbiin keyrii booda aansaa. Akkasuma yoo keyrii yeroo hunda gammachuu gammachuu argatellee sharriin booda ni dhufa jechuudha. Akkuma gaddi jiru gammachuun jira, akkuma keyriin jiru sharriin jira jechuudha. Duraan waan hedduu haasamaa ture miidiyaa kanarratti. Dammoo nama akkasii obsa qabu ta'ee obboleessa keenya dhugaa dhugamaan dhugamaan obboleessi keenya Naazir Aanolee dhugamaan nama obsa qabuu fi nama gaarii isaa ta'uu agarsiisa. Akkasuma obbolee teenya tana gara amantaa Islaamaa deebitee, akkasuma bultii halaalaa osoo walitti hin laaqabne dura bultii halaalaa ijaarachuu keessaniif dhugaa hedduu isin gammanne. Akkasuma onlaayinii irraa nikaan hidhame jechuun waa addaa, waa addaa jechuudha. Waan namni kamuu isin hin arganne argatta isinii. Namoota bebbeekamoo, hayyuu, akkasuma ustaaza keenya ustaaza Naazir Hamzaa, akkasumaa fi ustaaza keenya imaama masgiidaa jechuudha. Akkanaa kunni irra argamee namoonni guddaan darajaa kana, sadarkaa kana Rabbii ol isin fuudhee asiin ga'ee haala kanaan nikaa hidhattan dhugaa hedduu isinii gammanne. Dhugaa horaa bulaa deebanaa isinin jenna, walii arrii fuladhaa, tadeettu tabeettu ta ilmaan lafa keettu Rabbi isin haa taasisu. Obbolee teenyallee Rabbi afaan keessa afaan tokko afaan Quraanaa isii haa taasisu. Obboleessa keenyatillee nama diinii Rabbi barsiisee, obbolee teenya diinii Rabbi qabattee, waan diinii irratti waan Rabbi isii jaalatu bichaa Rabbi hin dallansiifne hojjettu Rabbi isii haa taasisu. Obbolee teenyaa Rabbiin si sattaree mana si galchee haala bultii halaalaa ijaaratte, diinii Rabbitti illee jabaadhu karaa Rabbii irratti. Akkasuma namni waan guddaa sirraa eenna, amma waan guddaa sirraa eeganii, atillee waan diinii Rabbii irratti obboleetti shante tana barsiifadhuuti. Obboleessa keenya akkasumatti walii ijaaraa, wali bira haa dhaabbannu waliif jechuun obboleeyyan keenya nama gara Islaamaa kana dhufan akka simannu. Nu hoo shamara Islaamummaa keessa dura jirru maal godhuu qabna? Nama kara amantaa kana fakkeenya akkamii ta'uufii qabna? Haala gaariidhaan akka isin hin yaaddoofne, akka isin hin cinqabne, akka isin sammuu isii hin yaaddoofne, maatii ufiitiin maatii isaanii karaa amantaa biraati akka hin yaaddoofne, adaa amantaan kun amantaa bareedaa kan jettee kaqaraa caalii daran jaalattu akkas godhuu qabna. Obboleessa keenya illee fakkeenya nama hedduuf taate. Obboleessa keenya illee Rabbi inshaallah bultii halaalaa Rabbi isinii haa taasisu. Rabbi yaada muraada keessan isiniif haa guutu. Inshaallah tan ta walii isin ta aarsine tan daarsine Rabbi siif haa taasisu. Obboleessa keenya ta si aarsine tan sin daarsine kaa fuula irraa si beeku abbaa manaa gaarii saaliya Rabbi siif haa godhu. Isiillee afaan keessa afaan Quraanaa afaan tokko Rabbi isiniif haa taasisu. Rabbi yaada murada keessa isinii haa guutu inshaallah. Waan nyaatan hin dhabinaa, waan waamtan hin dhabinaa, waan uffattan hin dhabinaa. Obbolee teenya Hawwi, Rabbi ilma aalima beekaa adunyaa muftii dooftora Rabbi sirraa haa baasu. Atis nama baratee barsiisu Rabbi si haa godhu inshaallah. Rabbi ilma gaarii sirraa haa baasu, fakkeenya namaaf taatu Rabbi siif haa taasisu. Akkasuma Akkasuma beela hamaa, deega hamaa, dubbii hamaa, ilma gaalaa, intala gaalaa Rabbi dugda gala isinirraa haa godhu. Bulaa horaa deebanaa irra deebi'uudhaan baarakallaa walakumaa wabaaraka aleykumaa wajamaa beynakumaa fil khayr. Wassalaamu aleykum warahmatullah wabarakaatu. Waan na daawwattaniif hedduu galatoomaa.